Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gaaffiin tokko akkana jedha. Ani garuu hordofaa amantaa musliimaatii miti. Quraana dubbisee jira. Achi keessatti waan gaaffii natti ta'e isin gaafachuu barbaada. Sana keessa Rabbiin yeroo tokko Quraana keessatti nahnu jedha. Yeroo tokko ammoo innaa jedha. Yeroo tokko ammoo ana jedha. Jechoonni kun jalqaba irratti walitti hin bu'anii? Akkasuma ammoo nahnu jechuun danuu yookaa baay'inna mul'isa. Akkamitti Rabbiin tokko jettanii amantanii jedhee gaaffii kana dhiheesse. Jalqaba irratti akkuma obboleessi keenna jedhe jechi nahnu fi innaa jedhu Qur'aana keessatti ifoomee jira. Dabalataanis Rabbiin ana jedhee dubbata. Jechoonni kun tasumallee walitti hin bu'an. Kana jechuun nahnu jechuun baay'inna osoo hin taane akka Qur'aanatti guddinna, jabeenya, kana mul'isa malee guddinna isaa mul'isa malee baay'inna isaa hin mul'isu. Rabbi hedduu jechuu miti. Fakkeenyaf gaafa Qur'aana xiinxallitu Rabbiin yeroo baay'ee yeroo akka uumaa, adabbii, rahmataa, tikaa fi wantoota adda addaa keessatti yeroo dubbatu jecha nahnuu fi jecha innaa, kennaa irratti illee innaa jecha jettu fayyadama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kun immoo jabeenya guddinna isaa mul'isa malee baay'ina isaa hin mul'isu. Fakkeennaf Rabbiin innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahafizuuna jedha. Innaan asitti jechi innaa jedhu dhugumatti nu jechoodha. Qur'aana kana yookaa zikrii kana buufnee jirra nutu isa eega jedha. Jechuun as keessatti anatu isa eegaatu jira. Tokkochummaa isaa guddinna isaa mul'isa malee asitti baay'inna hin ibsu. Yookaan tokkochummaa isaa san hin diigu. Jechi innaa fi nahnu jedhu kuni tokkochummaa Rabbii hin diigu. Isa mirkaneessa malee. Jabeenya isaa wajjin wal qabatee dubbatama. Nahnuun kanaafuu asitti baay'inna osoo hin mul'ifne tokkochummaa isaa mul'isa. Gaafa jecha afaan Arabaa gadi buutee xiinxallitu Qur'aanni jecha afaan Arabaa isa sirriidhaan waan buufamee jiruufi namoonni jecha innaa qaama guddaa tokkoof innaa jedha. Fakkeenyaaf mootummaan tokko nuti jedha. Gaafa nama tokko wajjin haasa'u immoo ana jedha. Ajiib! Inni achitti illee tokkoma, asitti illee tokkoma. Garuu baay'inna nama heddu jechuu miti. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bakka akka uumatti maal jedhee dubbata? Yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min zakarin wa unthaa. Yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa jedhee namatti yeroo lallabu maal jedha? Innaa khalaqnaakum, bar nuti isin uumnee jirra. Dhiira fi dubararraa jedha asitti. Yeroo bakka uumaa Rabbi maal jedha gaafa Qur'aana xiinxalitan? Innaa jedhee dubbata. Gaafa Qur'aana buusullee maal jedha Rabbiin buusuu irratti? Innaa nahnu innaa anzalnaa jedha. Nuti buufnee jirra jedha. Buufnee jirra. Akkasumas ammoo adabbii warra adaba dhabee amantii irraa garagalee amantii dide warra kafarellee maal jedha Rabbiin? Innaa a'tadnaa lizzaalimiina naaraa jedha. Warra kafare, diddoota, ibidda laalessaa ta'e isaaniif qopheessine jirra. Isaaniif azaabatu jira jedha. Ajaa'iba! Bakka toohidaatti ammoo gaafa xiinxallitan Rabbi bakka toohidaatti maal jedha? Innii ana Allaahu. Innii ana Allaahu. Ani Waaqayyo yookaan ani Rabbii keessan. Ani Rabbii keessan jedhee dubbata. Toohida irratti jechuudha. Tokkummaa isaa akkasiin ibsa. Kanaafuu as keessatti jecha nahnuu fi innaa jedhu Rabbiin fayyadamuun Qur'aana keessatti dubbatuun baay'inna yookaan siingularii osoo hin taane guddinna isaa ibsa malee baay'inna hin ibsu. Kana jechuun Rabbi tokkoma. Rabbiin ragaa kanaa Qur'aana keessatti yeroo ibsu maal jedha? Gaafa Yahuudonni ergamaa Rabbiitti dhufaniiti, Sif lanaa Rabbaka yaa Muhammad, mee Rabbii kee kana nuuf wassafi, Rabbiin kee kun akkami jedhanii gaafannaan, Rabbiin achitti aayata Qur'aanaa yookaa suuraa Qur'aanaa suuratul Ikhlaas buuse. Innis akkana jedha, Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu samad, lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Akki jettuun yaa ergaa kiyya Muhammad, Allahan tokko qofa. Allaahu Samad, Inni of danda'aa irkoo waa hundaati. Lam yalid wa lam yuulad, hin dhallellee, hin dhalannellee, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, isaafis shariikni hin jiru, hiriyyaan hin jiru jedha. Allaahn subhaanahu wa ta'aalaa gabbaramaa keessani jedha. Kanaafuu jechi nahnu jedhu baay'inna hin ibsu, innaa jedhuun baay'inna hin ibsu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tokkoma gaaffii isin na gaafattaniif deebii isinii kenne jedheen amana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.